Wassunnatu. Sunnaan ammoo. An yaqifa al-imaama. Aboo an yaqifa al-imaamu. An yaqifa al-imaamu. Imaamni dhaabbatu. Hizaa'a ra'asi rajuli. Addeella mataa gurbaa oggutti sagadan dhiira mataa bira dhaabbatan. Mataa ni boonti dhiirtini. Wa wasati al-mar'ati. Walakkaa dhalaa dhaabbatan hogguu dhalaa. Wa an yakuuna ar-rajulu. Gurbaan ta'u. Mimma yali al-imaamu. Imaama boo. Imaama. Imaama xasa'aan sallaan. Khilaafa hogguu qabrii keessa kaayanii. Amma meeytaan hogguu addummaatti dhiirti imaama xasaanti. Dhalaan gama qiblaachi aana. Yogguu qabrii keessa kaayan ammoo dhiiraa qibla durfama. Dhalaan booda jirti. Imaama xaanu daraja. Hoggaan salaataa gurbaadhaa imaamatti aana. Hogguu laatii keessa nama hodduu awwaalan dhiirumaa dura durfama xiqqashaa tokko ta'ullee. وإن كان معهم أطفال. والمرأة إذا اجتمعت الجنائز. Hogguu meeytaa wali qabamte. والمرأة. Dhalaan. مما يلي القبلة. Hunoo gama qiblaachi aansan. وإن كان معهم أطفال. وإن كان معهم meeytaa hodduu san wajjin joolleen dhiiraa yoo jiraatte. قدم الصبي. Quddima sabiyyu. قدم الصبي. Gurbaa durfama. على المرأة. Intaloo dura gara imaamaa. ثم المرأة. Intalootti aansan. ثم الطفل. Summa xiflatu. ثم الطفلة. Joollee dhalaadhaa itti aansan. ويكون رأس الصبي. Wayakuunu duubani taa mataan mucaadhaa. حيال رأس الرجل. Addeella mataa gurbaa. ووسط المرأة. ووسط Wawasaxul maraati. ووسط المرأة. Walakkaan intaloo ni ta'a. حيال رأس الرجل. Addeella mataa gurbaa. Jechuun ka gurbaan tokko guddaa mire inni haayamaami mucaa kana fidaniiti yoo kun imma meeytaa ta'e mucaan xiqqashaan tokko oggo dhufe mataansaa addeelluma mataa gurbaa kaayan. Kasiimi dhalaa ogguuniifi taate walakkaan siidhaa addeella mataa dhiiraa ta'uudhaami akkana kaayan. Yadoo kophaa taate walakkaa sun dhaabbata. Si haa galu. Sheekha yoo dhalaan islaama hin ta'in takka ilmoo islaamaa garaa qabaatte wajji duute akkamitti kaamti qiblaa qabrii isaa? Liidii akkamitti kaamti? Islaamaa mireesi? Isiin islaamaa miti ilmootu islaamaa jaarsa islaamaa irraa isii garaa godhattee faa duute. Lakkee. Laa mushrikaa dhalaa wanta fuudhuun ahlul kitaab fuudhuun ni jirti mire. Jechuun. Yoo akkasitti duute garaa isoo garaa qabdu akkamitti awwaala? Bar jechuun hummaa hum jee bar. Wanni garaa jira haadhumaa wajjin deemti jee. Xiqqaa oggu ta'ee dhalateehu humma abaa'ihim abbootumaa wajjin ta'a bar. Itoo dhalate abbumaa wajjin ta'a hujuuma islaamaa geessan. Ogummaa haadha garaa jiru haadha ree wayii qibla gara galchanii. Galchan sanii hin jiran. Haa qibla gara galchanii bar. Akkuma isumaa wajjin ta'a jee. Hukumiin qabu achi islaama jechuun hin ta'u. Haadhumaa wajji oofan. Haya. ويكون المصلون جميعا. Warri sagadu hundinuu ni ta'a. خلف الإمام. Imaama booda dhaabbatan. إلا أن يكون واحدا. Yoonii fi nama tokko ta'e malee. يجد مكانا خلف الإمام. إلا أن يكون واحدا. Namni tokko yoo ta'e malee. لم يجد. Makaanan. Ma bakka kan hin harkatin. خلف الإمام. Imaama booda dhaabbatu. Imaama booda kan hin harkatin. فإنه يقف عن يمينه. Mirga imaamaa dhaabbata. ثامنا. Saddeeta isaan. صفة دفن الميت. Akka du'aatti awwaalan. المشروع. Akka karaa godhamaa ta'e. تعميق القبر. Qabrii gad dheereessu. إلى وسط الرجل. Walakkaa gurbaa gad dheereessu. وأن يكون. وأن يكون ta'u. فيه لحد. Lahadiin ta'u. من جهة القبلة. Yaa qiblaa deela garagalchu. وأن يوضع الميت. Mayyitu meeytaan kaayamu. في اللحد. Lahadii keessa kaayamu. عن جنبه. Alaa jambii laymani cinaacha mirgaarra kaayamu. Watahulla hiikamu. Cuqadul kafani jechuun gugguduunfaan hidhaan kafanaarraa hiikama. Walaa tunza'u qabu huccuun irraan fuudhamu. Bal tutraku. Irruma dhiifamti. Walaa yukshafu wajhahu. Fuulli isaatis hin mul'ifamu. Sawaa'an kaana almayyitu rajulan. Dhiira ta'uu dhalaa ta'uu. Aw imra'atan. Dhiira ta'uu dhalaa ta'uu. Thumma yansibu. Alayhi labanu. Labina. Labina. Labinu yoo jette aannani. Labina yoo jette bulkeeta. Bulkeeta irra dhaaban gaa biyyee itti cufuudhaaf. Wayaxiinu. Ammoo horofaan maragama. Hattaa yasbuta. Hattaa yasbuta. Hamma bulkeenni sun sabatutti. Wayaqiihi. Wayaqiihi turaaba. Wayaqiihi turaabu. Biyyi turaaba. Turaaba. Biyyee hamma irraa teessutti. Fa'in lam yastatir. Katabaa laal bar qaraatii tanaaf akkasi katabani. فإن لم يستتر اللبن. Aboo labanu jii haa way. فإن لم يستتر اللبن. فإن لم يتيسر jii. فإن لم يتيسر اللبن. Labinu. لبن. Bulkeenni yoo laafii yoo bulkeetin harkatin. فبغير ذلك. Waanuma biraatiin lahadii cufan. من ألواح. Loohantaa mukaafaa. أو أحجار. Dhagaafaa. أو خشب. Mukafaa. يقيه التراب. Turaaba. ترابة. Biyyee irraa hateessu. ثم يحال عليه التراب. Duba biyyee irra dachaafamaa haafaan yuuf yuuf itti godhan. ويستحب. ويستحب sunnaadha. أن يقال. Ja'amuun. عند ذلك. Bakka gaammoo gaa qabrii keessa meeytaa haayanitti. بسم الله. Maqaa rabbiitiin si awwaalla. وعلى ملة رسول الله. Karaa nabii irra si awwaalla. ويرفع قبر. ويرفع القبر ol fuudhama. قدر شبر. Qadrii taakkoo takka. ويوضع عليه. Hasbaa'u dhagaa irra kaayama. إن تيسر ذلك. Yoo laafee arkame. ويرش بالماء. Bishaan irra firfirfameeti bishaan hin maxxanfama. Akkan tulloofne qabriin. Lakki akkan tullooyne. Qabri dachii irra ol kaasuu kana didaaba. ويشرع للمشيعين. Aboo tolchi. ويشرع. Haya washra'u kana godhama. للمشيعين. Akkas kun warra meeytaa gaggeessu. أن يقفوا عند القبر. Qabrii bira dhaabbatuun. ويدعوا للميت. Du'aadhaa kadhatuun. لأن النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin. كان إذا فرغ من الدفن. من دفن الميت. Awwaala meeytaa irraa guraawwate. وقف عليه. Irra dhaabbata. وقال. Ni ja'a. استغفروا لأخيكم. Obboleessa keessanii araarama kadha. وسألوا له التثبيت. Kalimaa shahaadaa irra sabachiisi. فإنه الآن يسأل. فإنه الآن يسأل عن رين نقافتما عن ربه ونبيه ودينه وسديه الراقافتما. تاسعا. سيلفا. ويشرع لمن لم يصلي عليه. نمرة سجدين بخراق ونمالا. أن يصلي عليه بعد الدفن. إيقا أولا قبر الرت الرسجدون. لأن النبي صلى الله عليه وسلم فعل ذلك. نبي نمدرا أولا من قبر الرسجدين. على أن يكون ذلك. أمو قاتل سلان خنته الرت. في حدود الشهر. في حدود شهر نمي. في حدود شهر. أدي اللوابات لا باتين دبر فأقل. فأقل. باتين رتكافا. نما باتي أول أول. إيه؟ إيه في لنبيك. نمني نبين الرجس هقدسون قبري راحن وباتين دبرين. فإن كانت المدة. إيه؟ نمن صلاتي يور صلاتي. إيه كسبنا جرا خانمني ميتارة سجدين قبر مرة سجد. خانمو درا ميتارة سجدي سجدي سلاني جنازة ديبي سوم بربادو. فإن كانت المدة أكثر من ذلك. يباتي أولتا أبو أولهن أول ما نكوني. لم تشرع الصلاة. الرب سجدون كران قدام. على القبر. قبر الرد. لأنه لم ينقل عن النبي صلى الله عليه وسلم. لم ينقل نبي ران أضيف من رفنها. أنه صلى على قبر Qabrii irra sagadeen hin بعد dhufne شهر baatii ka dabarte من دفن الميت. Awwaala meeytaarra. Hadiisni qabrii irratti salaasuu nabii muka masgida xarawuu, intala masgida xarawuu turte kabiraan jira. Intala masgida xarawuu turte malee kabiraa kan irratti salaatanii jira. Sun San malee ni jira. Gaaf tokkos hujiba keessa idoo deemanii irra sagadan. Waqiila ammoo du'aa'umma godhan. Haya. عاشرا. 10ffaan. لا يجوز لأهل الميت warra namni irraa du'eef hin baqqa'u أن يصنعوا طعاما للناس. Biyyaalimata tolchuun hin baqqa'u. لقول جرير بن عبد الله البهلي رضي Bajaliyyi. بجلي الصحابي الجليل رضي الله عنه. Jariir bin Abdillaahi kanaatiitu Rabbi irraa fedhu je'e. كنا نعد الاجتماع wali qabamuu ni lakkooyna إلى أهل الميت gara nama namni irraa du'ee wali qabamuu وصناعة الطعام وصنعة الطعام limmata tottolchuu بعد الدفن eega awwaalaman booda. من النهاية. من النياحة. من النياحة. Iyyansa meetaa irratti iyyuun haraamiimi. إيه. Haraamin lakkooyna jedha. Nu taa'inyetu nu amma Eh? keenya godhanna jedhanii dhuma namni nama du'e kana bira dhaqanii achitti godhatan. إيه هدية اصنعوا لآل جعفر يومه وليلته يتقرين، اصنعوا لآل جعفر يومه وليلته. Joolluma warri irraa du'e sunii bar يومه وليلته. Namni ta'aziyaa si dhufu kun Lakkiha, nuti wanni laallu hadiisuma laallaa bar. اصنعوا لآل جعفر يومه وليلته. Manni ollaa baan nyaata namaa godhee nama dhufu jechuudha. لآل جعفر. Warra namni irraa dhume kanaaf. Akkasii malee Eh? warra namni irraa du'e kanaaf ollaan nyaata godhee fiduu qaba. Akkasi. Garuu gaa amma aadaa teenyatti Aadaa mi kanutoonni qaraanu kitaaba. Kanaafuu aadaan teenya sun bishaan jalaa jechuudha. Amma maallaqa ifiitii waliin buufatan warraas. Wayi jirtiiree dur yogu nabiin taa'e wayi sun jira, ogu saabaan du'an faa nabiin faan du'an faa wayi jira, aaduma teenya jeeqa. أما صنع الطعام لهم Ammoo limmata isaanii tolchanii erguun أو ليضيفهم أو لضيفهم أو لضيفهم keessummaa isaaniitii erguun فلا بأس. humaan qabu. Keessumaa dhufamu kana. Eh? ويشرع لأقاربه. Maal narraa fuuta? Akkasii wal qixxeesse. Harranii rifadhee abbalee. ويشرع لأقاربه. Ee, namni hodduyyoo ergeef ka warri nyaateen fixaniimi. Ee, namni nama bira buluufis nama kannan jechuudha. Waan dila sun kabajaniimi bar. Nuti numa kataa aadaa maleedha, diinumaan nuun galiini. Aadaan nuu gale malee amma Soomaaliin tun awwaalaniituma birraa galan. Soomaalii gaa Itoophiyaa tanu keessa jirtu yoo taate malee Soomaaliin gadii sun namni fedhe xiqqaan haa du'u. Hin beekanu. Hin beekan. Sheekha, biyya Arabaa kanatti guyyaa 3 nama sabbarsiisuu waajiba jedhaniifi guyyaa 3 ta'an, halkan 3 fi guyyaa 3. Arabaa mi'oonni qaraanu nuti kitaaba. Jechuun akkasa wani jira jechuu kiyyaa. Akkuma keenya kana. Akkasi guyyaa 3 jedhaniifi. Akkuma keenya kana qadiis. Haaya. ويشرع لأقاربه Aanaa isaaniitii sunna. وجيرانه Ollaafiisi. أن يصنعوا لهم الطعام. Limmata tolchuun. لأن النبي صلى الله عليه وسلم Rasuuliin لما جاءه خبر بموت جعفر بن أبي طالب Suuta sii galaa haa qaraatu, maalumaaf cinqattaan Jaafar. Ogguu isatti dhufte duuti Jaafar bin Abi Xaalib بغزوة مؤتة du'ee bar. غزوة مؤتة. Haaya. Eh? في الشام. بغزوة مؤتة. مؤتة. Shaamitti du'ee jedhanii. أمر أهله Haa warra isaa ajaje. أن يصنعوا طعاما Limmata tolchaaf. لأهل جعفر. Kunoo laal haskaa kana tolcha. وقال إنه أتاهم ما إنه يشغلهم. أتاهم ما يشغلهم. Waan hiraata godhatu laaqana godhatu irraa shaakaluu itti dhufe tolchaaf jechuudha. ولا حرج. Mana tolchanii geessan moo? Kanuma warra Jaafar tolchan. Lakki taaskaa isaatiin nabiin ja'a bara. Akkasii. Hadiyyaa ergaaf jedhan. ولا هرج على أهل الميت Aalii meeytaa irratti diriin hin jiru. أن يدعوا جيرانهم. جيرانهم Ollaa yaamuun أو غيرهم nama biraa yaamuun للأكل من ها نياتني. الطعام من الطعام المهدى إليهم. الطعام المهدى إليهم. Limmata isaanii ergame limmata hodduu ergameemi kootaan irraa nyaadhaa jedhani. وليس لذلك وقت محدود Wasanni hin jiruu fi فيما fiimaan نعلم min ashari'aa من irraa. الشرع. Guyyaa meeqa hangam takka jechuudha? Guyyaa tokko ergitu lama ergitu wasan achi hin qabdu amma fete ergita. Jarri keessa ni fixa haa gurbaan. Haadii ashara jahaadii هادي عشرة 11ffaan لا يجوز للمرأة intaloof hin baqa'u. إهداء على الميت. Aboo al-ihdaadu. إهداد. Al-ihdaadu. الإحداد. Gufufuun. على ميت. Du'a irratti. أكثر من 3 أيام. Guyyaa 3 ol gufufuun qabdu. إلا على زوجها. Jaarsa yoo taate malee. فإنه يجب عليها. Isarratti isiirra waajibi. أن تهد عليه. Jaarsaa jecha gufufuun. 4 أشهر و10. Baatii 4 bultuu 10. إلا أن يكون حاملا. Yoo sagaraa qabdu taate malee. فإلى وضع الحمل. فإلى وضع الحمل. فإلى وضع الحمل. Hamma deemaa sun hamma dhaltutti isin numa gufufti. لثبوت السنة الصحيحة. عن النبي صلى الله عليه وسلم. وسلم بذلك. النبي irraa dubbiin jirti. أما الرجل فلا يجوز له. أما الرجل immoo gurbaan hin baqa'uuf. أن يحد Gufufuun. على أحد. Namaan irraa du'eef. من أقاربه. من الأقارب. من الأقارب. Aanaarraa. أو غيرهم. Nama biraatiif. ثاني عشر. Dheerti gufufuun qabdu asaa yaasa hin qabdu. Ar'uma duute ar'uma numa fuuta yoo feete. ثاني عشر. Yushra'u karaa godhama. الرجال. Dhiiraa fi karaa godhama. زيارة القبور. Hujuba dhaquun. بين وقت وآخر. Ogguma fedhe jechu du'aayiidhaaf. لدعاء لهم. Meeytaa rabbi kadhatuuf. والترحم عليهم. Rahmata rabbuusuuf. وتذكر الموت. وتذكر الموت. وتذكر الموت. Mawti boo. Du'a yaadachuuf. وما بعده. Waan du'a boodaa yaadachuuf qabriidha hixaaban. لقول النبي صلى الله عليه وسلم. Jecha nabiiti. زوروا القبور. Hujuba dhaqaa rabbi kadhaa waa sadiif dhaqan. Meeytaa rabbi kadhachuuf dhaqan. Akhiraa yaadachuuf dhaqan. Duniyaa irraa dantaa dhabuuf dhaqan. Akkanattiin du'a silaa wuyi maal inni irraa cinqadhaa jiru. Dhalaan guyyu tokko tokko yoo dhadhayte malee zuwwaaraata hodduutti deddeebi'uu dhoorke. فإنها تذكركم الآخرة. آخرة سيادة شيفتي. خرجه الإمام خرجه الإمام مسلم باسي. في صحيحه. صحيح التباسي. وكان يعلم أصحابه. وكان صلى الله عليه وسلم نبي يعلم أصحابه. درسوا النبرسيسة. إذا زاروا القبور. إذا زاروا القبور جوجب لقن. أن يقولوا. جتشو. السلام عليكم. نجاي قباننا. أهل الديار. يا غند وجبا. من المؤمنين والمسلمين. مؤمنا في مسلم إدو. وإنا إن شاء الله. نتي يا رب أرمى أول مو خينيا فدي. بكم لاحقون. إسند قبونا. نسأل الله لنا ولكم. نوفي سني في نجاي خدنا. العافية. نجاي خدنا. يرحم الله المستقدمين منا. وردري في خنبودان وفي رب. وردري في خنبوداتي في ربها أرارم. أما النساء. أما الآن. فليس لهن زيارة. قبور. زيارة القبور. الآن هجب لقوم قبو. لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم. لأن الرسول جابر. لأن الرسول. رسولين. لعن زائرات القبور. زائرات القبور لا هجب لقوني أباري هقو وللعبد. عشان كنون رأيت هاي. ولأنهن لا هنا يخشى يخشى نصدات موجب لقو سيرا زيارتهن. Alfitnatu. Alfitnatu. Balas fitnaa sodaatama. وقلة الصبر. Waqillati sabri obsa xiqqaachuudhaa sodaatama. وهكذا لا يجوز لهن. Akkasuma dhalaaf hin baqqaane. اتباع الجنائز. Meeytaa jala deemuun. إلى المقبرة. Gara hujubaaha. لأن الرسول صلى الله عليه وسلم Rasuuliin نهاهن dhalaa ni dhoorke. عن ذلك. Meeytaa jala deemuu ni dhoorke. أما الصلاة على الميت Ammoo dhalaan meeytaarra في sagaduun المسجد masjida keessatti أو في المصلى bakka dhiirtitti sagadu sagaduun فهي مشروعة karaa godhama. للرجال وللنساء Dhiiraa fi dhalaafuu جميعا. hundaatiifuu. هذا آخر ما تيسر. آخر ما تيسر جمعه. ما تيسر جمعه. Dhuma laalgaa gara boodaa rabbii wali qabuun laaffise jedha. وصلى الله صلى الله عليه وسلم. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه. نقال من التاجرات. إيه عبد الوني الأبر ابن باز. ابن باز ربي رحمة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ربي علما ينفعنا. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ربي علما ينفعنا. يا ربي علمي عملا نوحا، علمي عملا نوحا، علمي خضوعا نوحا، علمي خشوعا نوحا، علمي رياء نراقب هانا أركني هانا دقيني. يا ربي نراقب. يا ربي أبا خطابا حنا خير الشريخ عايز خمت بقى سيمة تنسيس. يا ربي أرى رميف. يا ربي خقرات سوس. يا ربي خقرؤوس. يا ربي ختدلقوس. يا ربي أرى رميف. يا ربي نو أرارم. علمي كورد بين وخن. علمي بركة قبض. علمي العمل قبض. علمي خضوع قبض. علمي خشوع قبض. يا ربي نوخن. ربي نوخن. علمي مو نوخن. علمي عمل قبض. هد مني علمي bu'aan qabu yoo itti dalagan malee xiqqeenyaaf ilmiin bakka naqattu guddattummoo hoo gaafiin qabdu yoo itti hin dalayne shayxaanuma jechu. Rabbi shayxaana nun godhin, obboleessa shayxaana nun godhin, warra wallaala dhoyfatus nun godhin. Warra wallaala dhoyfatu kan ammoo hin beeyne ka wallaala dhoyfatus Rabbi nun godhin. Wallaalarraa Rabbi nu haa baasu, wallaalarraa Rabbi nu haa baasu. Waa qaanfachuurra, waa hifachuurra, waa sodaachuurra, waa jibbuurra Rabbi nu haa baasu. Warra da'awaa gaggeessu khadiin nassaru Rabbi nu haa godhu. Aamiin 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 aamiin. Subhaana rabbika. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله دبي إنما تولتي.